Ojetoni abata godu general trading dula shara magari sarratir machur an shawaka ba ana lal tuti bikel tur abani jiru borumashi hordofera Uyanarda uya lamileni tota miliona la kambani wa micha mu ministra federi Dr. Abiy Ahmed wa micha ashara magarisa Ethiopia uwisudaf madure bikel tuda bun alota dabuda yechudan buyatti biklota milena dibaja dabuda lamileni Ethiopia tirma sajranida harda gana mabri rakani kargam gudina shawaka ba ana alaltuti kase targamne fammo dabanni godu general trading okinimo aksona godu hojjetoota isaa qabachuudhaan bakka kanatti argame biqiltuu dhaabu irratti argama. Fuullee ganama kaanee biqiltuu dhaabaa jirra. Hojjetoota dhaabbatichaa hoogganooti hundumti isaanii asitti hirmaatanii bakka oomisha isaaniitti biqiltuu dhaabuudhaan gahee isaanii baachuu irratti argama. Dhaabbati kun dhaabbata godhuudha. Sa'aatii 12 kaasnee as jirra. Biqiltuu amma naabee biqiltuu 15dha. Warri kaan immoo baay'inaani. Gara soddoma 45 dhaabaniiru. Ganamaan kaane yaamicha biyyoolessaa biqiltuu dhaabuu irratti hirmaachaa jirra. Haga bulanaatti haga biqiltuu 300 ol hin dhaabna jennee hojjechaa irra. Guyyaa addaa guyyaa seenaa qabeessa. Guyyaa lammiin biyya keennaa guyyaa tokkotti ba'anii biqiltuu miliyoona hedduu lakkaa'ama itti dhaaban waan ta'eef guyyaa seenaa qabeessa. Biqiltuu wal dhaabaa jirruufi tokkoffaa akka biyyatti yaamicha jira. Yaamichi guyyaadha. Biqiltuu miliyoona 600 ol dhaabuudhaaf akka biyyattitti yaamichi jira. Lammaffaan immoo akkuma addunyattuu naannoo kunuunsuudhaan faalama qilleensaa kan addunyaa jeeqaa jiru kanaaf furmaata barbaaduudha. Waamicha akka addunyaas waan jiruuf isa kanaaf dhaabaa jirra jechuudha. Haala qilleensaafis gaariidha. Qulqullina qilleensaafi gaariidha. Daawwannaadhaafis gaariidha jedhee yaada. Guyyaa lammiileen Itoophiyaa walitti bahanii akka biyyoolessaatti biqiltuu miliyoona hedduu lakkaa'amu itti dhaabanu. Biqiltuun dhaabamu kun qofa adoon ta'een guyyaa mataa isaatu ergaa guddaa qaba. Ergaa inni qabu keessaa tokko tokkummaa. Lammaffaa dhalootaaf yaadu. Biqiltuun adda dhaabatu kun nu qofaaf adoo hin ta'inu dhaloota kana qofaaf adoo hin ta'inu dhaloota egeriif kan ta'u waan ta'eef intergenerational equity eeguuf yoo dhaloonni kun darre dhalooti dhufu biyya kana caalaa misoomte biyya kana caalaa laliste biyya kana caalaa aadaa hojii itti hojjetan itti babal'ate guyyaa akkasii guyyaa dhalootaaf ergaa guddaa dabarsinu guyyaa ashaaraa mataa kennaa dhaabannee biraa deemnu dhaabnee biraa deemuu qofa adoo hin ta'inu ji'oottan itti aananitti dhunnee biqiltuun dhaabne kun maarra jiranii. Jennee kunuunsa barbaachisaa yeroo itti goonu guyyaa seenaatti hojjenne guyyaa guddaadha. Akkuma beekamu sababa rakkoo haala qilleensaa jijjiirama qilleensaatiin wal qabatee rakkoon adda addaa biyya teennas wagguma daru sana keessaa hongee garaagaraatiin miidhamaa turre. Ganna kana keessa immoo sigiga lafaatiin miidhamaa jirra. Akkasumas biyya teenna keessatti naannoo adda addaa amma rakkina lolaatiin balaa lolaatiin saaxilamaa jira. Kun hundinuu rakkina jijjiirama qilleensaa. Kan sababa naannoon teennatuun biqiltuu dhabuudhaan sababa uumamaa adda addaa kanaaf saaxilamaa jirtuuf rakkinni kanaan kun nama jira waan ta'eef kanaaf nuti amma hundi nuqee fiitittu yoo dhaabnu qeetee adda addaa jirra lafti lafa nuti hojiitti hojjennu lafa bakkuma jirrutti yoo dhaabne Itoophiyaa uffisuu dandeenya jechuudha. Kanaaf deebisanii biyya teenna biqiltuudhaan bosonaan mukkeen barbaadnu deebinyee uffisuudhaaf akkuma jirru haa dhaabnu. Nuutiin hojjettoonni goduu waldaa aksiyoona goduu yaamicha biyyoolessaa kana dhageenye ashaaraa dhuunfa kennaa fi kan dhaabbata kennaa kaawwataa jirra jecha. Goduun uummataa, goduun kolba'aa, goduun gurmuumisaa sifaati.
godun gurmu gafa jennu ijaarsa wal dageetti qindoominna misa gafa jennu gurmuntu walibbaate gafa itti misoma lafaaf namaaf saaf garaaf dalotaaf binensa bosonaaf tau kaata jirra sifa gafa jennu wonni nu hadda goonu kun waa hadda qofa ta'e hafu aduun ta'in waan dhalootarraa dhalootatti darbu waan bulee ooluu danda'u sustainable waan ta'e waan lafarratti mul'atu goonee darruu fi ashaaraa kaataa jirra jecha. Hojjettoonni dhaabbata kanaa ganama bariirraa ka'uudhaan waamicha muummee ministeeraa owwaachuudhaan biqiltuu dhaabanii gahee isaanii baatanii ashaaraa isaanii kaawwatanii jiru. Gabaasa qindaa'eetiif immoo Boruu Mashii godina Shawaa Kaabaa aanaa Alaaltuurraa.